Baga gara EL Academy nagaan dhuftanii viidiyoowwan garaagaraa barumsa wajjin wal qabatan ni argattu. Kanaafuu channelii kana subscribe godhaa, like gochuun namoota isaaniif fayyada jettanii illee share gochuun hin dagatina. Channelii kanaan afaan Oromoodhaan barumsa ni argattu, akkasumas afaan Amaariffaa, afaan Ingiliffaa, akkasumas herreega dabalatee barumsa barbaadan yeroo fi bakka osoo hin daangessin karaa onlaayiniin yookaan sarara keessoon barachuu ni dandeessu. Namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan bilbila viidiyoo kana jala jiruun karaa Imo, WhatsApp fi Telegramiin akkasumas miidiyaa hawaasummaa kamiyyuun nuun argachuu ni dandeessu. Viidiyoo keenya har'aan immoo kan qabannee dhufne jechoota kana dura ijaaraa turre qubeewwan jalqabaa kaasee ba'aa kaasee amma qubee kaatti isiniif hojjedheen ture. Har'a immoo qubee laa jalqabee kan isiniif hojjedhuun ta'a. Amma dhumatti na hordofaa jedha. Akkuma beekamu qubeewwan afaan Oromoo qubee afaan Oromoo qubee dubbifamaa fi dubbachiistuu of keessaa ni qabata. Isaan keessaa qubeen dubbifamaa garuu sagalee immoo kan qubee dubbachiftuu qabatee kan dubbifamu ni ta'a jechuudha. Isaan sirriitti adda baafnee kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanaafuu amma dhuma kanatti viidiyoo kana ilaaluu hin dagatina. Channelii keenya subscribe gochuu akkasumas like gochuu namaas share gochuu hin irraanfatinaa jenna. Amma viidiyoo kanas amma dhuma ilaaluu hin dagatina. Haala salphaan dubbisuu barachuu ni dandeessu, barreessuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf ammaaf kallattiidhaan gara barumsaa keenyaatti kan deemnu ta'a jechuudha. Akkuma ilaaltanii qubeen jalqabaa laadhaan jalqabaa, laan jirti, as immoo a sagalee gabaabaa qaba. Kanaaf la jennaan, la yeroo jennu as immoo fa jirti jechuudha. Kanaaf la fa walitti lafa jennee dubbisna jechuudha. Ittaanee kan jiru la chimoo maa fi aadha. Ma walitti lama jennee dubbisna jechuudha. Akkuma isa kana inni ittaanee jiru akkuma argitanii qubee dubbifamaa asitti dubbachiftuu malee dhufee jira. Kana jechuun qubeen kun qubee dachaa kan jedhamu gara fuulduraatti viidiyoo kan qubee irra butaa kan isiniif hojjedhuun ta'a. Qubee irra butaa ta'a jechuudha. Kanaaf asii laa laamaan jirti, leen as immoo caa asii caa fi caa walitti leenca jennee dubbisna jechuudha. Inni taane kan jiru laa fi eedha. Laa fi leen akkuma kana kunis qubee marra buutaadha. Yeroo dubbisnu sagalee akka dubbachisoo of keessaa qabu n jennee dubbisna. Leen immoo ji leen asii ji walitti leenjii jennee dubbisna jechuudha. Leenjii jennee dubbisna. Inni taanee kan jiru maali? Li fi in jirti. Li fi i qubee gabaabaa sagalee gabaabaa li as immoo xaa li asii xaa walitti lixa jennee dubbisna jechuudha. Gama kanaan yeroo dhufnu immoo asiis lee fi asitti lii taanee kan jiru immoo qaa fi qaa in dheerata dubbachiftuu lamaa qaba waan ta'eef. Kanaaf liiqa jennee dubbisna jechuudha. Maal jennee dubbisna? Liiqa
jennee dubbisna jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Leen jirti oo lee oo walitti loo loo asimoo lee si uu luu loo luu asi loo luu walitti loolu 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 jennee dubbisna jechuudha. Loolu. Itti aanee kan jiru maali? Laa oo laamaa jira sagalee dheeraa qaba. Loo loo asimoo naa fi ii ni loonii loonii walitti loonii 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 jenna jechuudha. Loonii jennee ni dubbisnaa jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Inni itti aanee jiru asii leen jira uun jira. Lee uu walitti luu asii bee aa walitti baa luu asii baa luu baa maal ta'a? Luba luba jennee dubbisna jechuudha. Luba jennee dubbisna. Inni itti aanee kan jiru laa uun jira asimoo buun jira jechuudha. Kanaaf baan laamaa jira waan ta'eef jabeessinee dubbisna. Maal jenna? Luba asii luu asii buu walitti lubbuu lubbuu hin jabaata. Lubbuu jennee kan dubbisnu ta'a jechuudha. Inni itti aanu maali? Inni itti aanu maadha. Jechoota jalqabaa isaanii qubee maa kan ta'e ni ilaalla jechuudha. Asii maa aa walitti ma asimoo kaa uu walitti kuu kanaaf yeroo dubbisnu asii kuu walitti makuu jennee dubbisna jechuudha. Inni itti aanee jiru immoo maa asii ee walitti lee walitti malee ni jenna jechuudha. Itti aanee kan jiru ni dheerata lamaadha. Mee asii tii lamaan jirti meetii jenna jechuudha. Meetii jennee dubbisna. Inni itti aanee jiru maali? Mee ni ta'a achimoo saa fi haa qubee dachaadha akkuma kanaan dura isinitti himeen jira. Maaliif viidiyoolee isiniif hojjedheen jira waan ta'eef sanallee deebitanii chaanaalii kana keessatti ilaaluu dandeessu jechuudha. Kanaaf mee asimmoo shaa ta'a. Qubee dachaan kun saa fi haa shaa ta'a. Shaa mee asii shaa walitti meeshaa jennee kan dubbisnu ta'a jechuudha. Meeshaa jennee dubbisna. Inni itti aanee jiru maali? Mi'ii asimmoo miitii walitti miti jennee dubbisnaa jechuudha. Gama kanaan immoo akkuma argitanii argaartumii gama kanaan sirriitti ilaalaa. Min jirti lama walitti jira qubee sagalee dheeraa qaba. Kanaaf mii asii aan jira raa mii raa walitti miira jennee dubbisna. Miira jennee dubbisna jechuudha. Taanee kan jiru maali? Meen jirti moo jennee dubbisna. Asii raa asii raa walitti moora jennee dubbisna jechuudha. Asimmoo min jirti lama jira sagalee dheeraadha. Kanaaf moo asii
tii fi i tii mootii walitti mootii jennee dubbisna jechuudha. Tana jiru maali? Muun jira. Muu as immoo kaa muu asii kaa walitti muu kaa muka jennee kan dubbisnu ta'a jechuudha. Tana jiru maali? Asis maa fi uun jira. Muu as immoo caa muu caa walitti muca jennee kan dubbisnu ta'a jechuudha. Inni taanee kan jiru immoo jecha qubee naadhaan warra jalqaban haala itti sagaleessinu dubbisnu akka sagaleerraa akkamitti jecha akka ijaarru waliin kan ilaalu ta'a. Sanaa sirriitti na hordofa. Kanaaf asii na hin jirti. Aan jira. Kanaaf na. As immoo maa walitti nama jennee kan dubbisnu ta'a jechuudha. Nama jennee kan dubbisnu ta'a. Inni itti aanee jiru naa. As immoo faa walitti nafa jennee dubbisna. Inni itti aanee jiru maali? Naa asiis ammas naa asii gaa ni dheerata. Naa asii gaa walitti nagaa jennee ni dubbisnaa jechuudha. Itti aanee kan jiru naa ammas naa asii qubeen kun qaadhaa lama qaba walitti qaa walitti naqaa jennee jechuudha. Inni itti aanu naa itti aanee qubeen jirtu iidha. Kanaaf ni jenna. Ni asoo tii fi i tii niitii jennee dubbisna. Niitii jennee kan dubbisnu ta'a jechuudha. Gama kanaan yeroo dhuftu immoo maaliin jira? Olaama jira. Noo walitti noo ta'a. Kanaaf asii raa fi raa walitti maal ta'a? Nooraa kan ta'a jechuudha. Nooraa ni ta'a jechuudha. Ishi itti aanee kan jiru maali? Noo achumoo laa walitti noolaa ni ta'a jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Naa fi uun jira. Achumoo tiin jirti. Nuu asii tii walitti nuutii jennee ni dubbisna jechuudha. Asis naa fi uu nuu jenna. Nuu jenna. Asii yaa fi yii walitti nuuyii jennee ni dubbisna jechuudha. Itti aanee kan jiru maali? Naan jira. Ulaamaa jira. Sagalee dheeraa uu qabna. Nuu as immoo faalaamaa jira. Kanaaf faalaamaa yeroo ta'u jabaata jechuudha. Nuffuu yeroo dubbisnu nuffuu jennee ni dubbisna jechuudha. Akka hordofartanii abdiin qaba. Sirriitti na ilaala. Itti aanee kan jiru maali? Qubee oodhaan kan jalqaban jechuudha. Qubee oodhaan kan jalqaban asii naa asii maal ta'a walitti? Oonaa ni ta'a jechuudha. Itti aanee kan jiru immoo asii b walitti asii immoo saan jira. Saa walitti obsa jennee kan dubbisnu ta'a. Inni itti aanee jiru ammas
Asimo ne jabaata. Ne o ne onne onne jennee ni dubbisna jechuudha. Inni itti aanee jiru ammas o so la olla jennee dubbisna. Asimo o asimo li jirti. Li oli jennee ni dubbisna jechuudha. Itti aanee kan jiru maali? O jira amma immoo faa fi u oofu. Asimo ma oofu ma walitti oofuma jennee dubbisna jechuudha. Asis o jirti. O asimo ba lama jabaatee bo jenna. Bo walitti obbo jennee dubbisna jechuudha. Inni itti aanee jiru o dha. O asimo du da fi ulama du odu jennee kan dubbisnu ta'a jechuudha. Asimo on jira la asimo na. Isini o sirriitti ilaala. O la na na walitti olaanaa jennee dubbisna. Olaanaa. Inni dhumarratti immoo o jirti. Asimo laa fi e lama qubee dheeraa sagalee dheeraa qabdi. Oolee jennee ni dubbisna jechuudha. Barumsa guddaa akka argattanii abdiin qaba. Viidiyoo kanaallee sirriitti ilaalaa deddeebitanii ilaaltanii shaakaltanii haala kanaan afaan Oromoo sirriitti dubbisuullee sun barreessuu ni dandeessu jechuudha. Kana ga'aan ittiin fakkaatu barumsa barbaadanii barachuu barbaadan namoonni afaan Oromoodhaan Amaaraffaan jira, afaan Oromoon jira, akkasumas Ingiliffaa dabalatee herreegaalee akka barbaadanii sa'aatii barbaadan bakka barbaadan teessanii biyya alaas biyya keessaas warra jirtanii barachuu ni dandeessu jechuudha. Bilbila keenya viidiyoo kana jala jira jechuudha. Bilbila keenyadhaan karaa Imo, WhatsApp, Telegramiidhaan haay jechuun nu dubbisuu dandeessu. Barumsa keessanis hordofuu barachuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf viidiyoo har'aan keenya kana fakkaata. Viidiyoo biraadhaan amma waraara garnuutti nagaa isiniin jedha.